Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkamitti nagaa fayyaa? Alhamdulillah, nagaa kootiisin akkam jirtan fayyaa keessanii? Alhamdulillah rabbil alamin, nagaa kootiisinis baga jiraattanii, warreen gannoota jalatti argamtan hundi keessan baga jiraattan isinin jecha, akkuma isin ta'an immoo like godhaa. Yaada takkan qabadee dhufee jira. Yaadni kun yaada shamarraniif qofaa yoo ta'e malee yaada namoota biraatiif illee miti yaadni qabadee dhufaa jiru. Yaada shamarranii fi qabadee dhufe keessa ulaagaalee tokko tokko, maaliif jennaan, walaa waan tokko tokko miidiyaa kanarratti wanti deemu gisee takka takka wanta nama qaanfachiisu fa'aatu jira jechuudha. Inni suni maaliin yoo hojjettan ta'e, Fatihaa fi Bahar jidduudha, yeroo baay'ee YouTuber dalaganii Yamanii keessa jiraatan jechuudha. Namni beektanis ni beektanii, viidiyoo isaanii ni asirratti isin maxxansaa gabaabsee jechuudha. Kanaafuu Fatihaa fi Bahar jidduu maal jechoota jedhamu jechoota kana maal isin jechuudha. Garuu ani obboleettiin tana hin beeku, waa isin irratti as dhiyeenya. Diraama fuu yoo ta'e, wanti kun adallam dhugaa miti. Diraama maafuu yoo ka ta'u ta'e jechuudha. Wantummaan diraama jedhamu yookiin fiilmii jedhamu, fiilmii maafuu yoo ka ta'u ta'e, wanti kanarratti shamarran dhugatti barnoota guddaa, qaamtii guddaa akka ta'e fudhachuun dirqamaa jechuudha. Inni suni maaliin isin fakkaate, shamarran keenya afaan baatee bultii namaa keessa seentee waan hin taane laaqqattee bultii namaa diiguuf deddeemuun xiqqoon ulfaatti. Maaliif, namoonni garuu isaan kaameraa dho'effataniiti kan waraaban irraa jechuudha. Isiin akkasuma haasofni akkasii suni baay'ee namatti ulfaata. Bultii keessa, bultii namaa keessa seenuun sababaa qaba, akkaataa qaba. Namni yoo wal jaalate illee sababaa waliin deeme rakkoo miti jechuudha. Garuu immoo bultii namaa keessa deemanii jedhanii waan argan laaqatus xiqqoo namatti ulfaatti. Shamarraniif illee qaamtii guddaadha jechuudha suni. Maaliif, ililleen dogongorri guddaan isiin qabdutu jira jechuudha. Illee dhugatti viidiyoo kana yoo akka tasaa ka biraan geettan ka ta'u ta'e, dogongora guddaa qabdi ililleeni. Maaliif jennaan, maashaallah, ishee mucayyoo yookiin intala miidhagduudha. Har'a immoo sharafa ofii gadi buusuun ni ulfaatti. Dhugaanuu yoo ka jaalattu ta'e, namni aadi, namni nama jaalatu hin jiru, bifa kanaanii miti jechuudha. Inni itti aansuudhaan immoo erga isaa walii galtee hin qabnedha. Kiif deemtee bultii namaa laaqqattee keessa seentii qaanyidha. Afaanuma dubartii irraa bahee wanni akkasii sun nu ulfaata jechuudha. Gaafa dhiirummaan deebii akkanaa sii deebisee, "Aniin haadha ilmaan kiyyaa maal godha sirraa?" gaafa jedhu, qaanfii guddaadha. Sharafa shamarran illee gadi buusudha. Qaanfiin wanta akkanaa kana hin jirtu jechuudha. Shamarran keenya waan akkanaa kanarratti, kuni dhugaan osoo diraamayyuu ta'e, prankillee miti, dhugaadha jedhan isaan, garuu osoo prankii yookiin immoo fiilmii masanuu osoo ta'e, kun barnoota guddaa irraa fudhatti shamarran keenya. Shamarran sharafa ofii gadi buusuun xiqqoo baay'ee ulfaatti. Ati bakka deemtu hundattuu sii galee sharafa ofii eeggataa deemuun homa jirtu. Namni qoosuu danda'ama, taphatuu danda'ama, fiilmii dalaguu danda'ama, waan fedhe dalaguu danda'a. Shamarran dandeettii baay'ee qabdi, kan gama gamanaatu dandeettii isii osoo ol baafte jechuudha. Garuu immoo akkaataan isiin itti ol baaftee akkasitti sharafa ofii gadi buufte sun xiqqoo baay'ee natti ulfaate. Maaliif, viidiyoo keessatti yoo daawwatan ta'e, afaan bahee ilmi dhiiraa tokko "Maal sirraa godha? Haadha manaa kiyyatan duraa" akka jaalatu itti himee jira. It's okay. Dhugaadhaan namni si jaalladha jedhanii waan akkana kana dalagu xiqqoo namatti ulfaatti. Dhugaa rabbi, amma muluma likkii taree jechuudha wanti akkanaa kun. Inde bar yoo hin qaanfattu, ilma dhiiraa fuuldura teettee yoo ilmi dhiiraa akkanatti jedhu hin qaanfattu, tokkoffaa sharafa shamarran illee gadi buusaa deetta. Maaliif, sababa akkanaa kanneen kanaanini shamarran illee xiqqeeffaman. Shamarran xiqqeeffamti hundi jechuu kiyyaami. Maaliif, keessattuu warri miidiyaa dalagu, keessattuu warri waan adda addaa dalagu, sababa kana kanaatiin shamarran keenya tuffatamaa deeman jechuudha. No. Ati yoo jaalattes rakkoo miti, tasgabbiidhaan sirreessitee it's okay. Garuu immoo akka kanatti qaanfii keessa, qaanfii guddaa jechuudha, qaanfii guddaa. Dhugaa rabbii, shamarran keenya sirriitti of eeggannoo godhadhaa jechuudha waan akkanaa kanarratti. Rabbi nama haa tiisu, laakiin of eeggannoo godhadhaadha. Bultii namaa keessa hin seenina. Bultii namaa jechuun immoo waan qallaalii miti. Keessoo abbaa manaa fi haadha manaa jidduu gonkumaa hin seenina. Bultii isaanii akka fedhanitti haa uffatan. Dhimmuma jaalala dhimmi jedhamu kanaan bultii namaa keessa seenuun gisee ammaa kana keessatti ni ulfaatti. If ol kaatee bultii namaa keessa seenti. Sanarraa hafe immoo osoo inni haadha ilmaan kiyyaa barbaadasii hin barbaadu jedhee afaan bahee hundee akkana siin jechuun kun waan guddaadha. Ni ulfaata. Shamarran keenya sirriitti of eeggannoo godhadhaa. Sharafa keessan gadi hin buusina. Dhugaadha, ililliin dogongora guddaa qabdi. Annatti ulfaata akka kiyyatti. Hayi. Muluma amma muluma likkii tarame jechuudha. Kanaafuu warri miidiyaa dalaganillee kun yoo kan dhugaa ta'u ta'e gorsa kennaa fi dhaabaa, wanta akkanaa kun dhugatee dhaabbatuu qaba. Dubartoonni akkanaa waan xixiqqoof jecha shamarran xixiqqeessuuf deemuuf danda'ama. Dhaabaa jechuun wanta akkanaa. Hayi.